Akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalii kiyyaa baga nagaan dhuftanii Dr. Bocaalaadha. Har'a kana isinitti dhufe dubartoota fan waan tokko qabadhee dhufe innis gaa waan baay'ee barbaachisaa fi baay'ee gabaabaa ta'edha. Innis dubartoota garaatti baatanii fi innis maalidha akkuma mata duree irratti argitan dubartiin tokko akkamittiin bilbila ishee harka jiru fayyadamtee guyyaa ulfaa ishee yookaan immoo turtii ulfaa ishee amma akka ta'e ulfi ishee kan torban meeqaa yookaan immoo kan ji'a meeqaa fi even guyyaa meeqaa akka ta'ee fi kana malees immoo guyyaan itti dahuu dandeessu dubartiin sun guyyaa itti dahuu dandeessu kan expected date of delivery ishee yoomii kan jedhu kan isinitti muu dhufe egaa yeroo baay'ee mala kana kan beeku ogeessotadha. Haa ta'uti garuu namoonni bilbila smartii qabdan bilbila smartphone fayyadamtan ofii keessaniif illee mana keessan teessanii guyyaa yookaan immoo ulfi keessan nama meeqa ta'e baruu dandeessu jechuudha. Isa innis maalidha akkamitti gochuu dandeenya? Isas gaa jalqaba irratti maal isin barbaachisaa applicationii wayitu jira. Applicationii waan kana calculate ittiin godhanni jira. Innis applicationoota hedduutu jira. Haa ta'uti garuu achi keessaa Ethiopic maternity kan jedhu qarqara irratti argitan kana isa Play Store keessaa download godhattu maqaasaa akkuma kanatti itti barreessitu Ethiopic maternity jettanii itti barreessitu achi booda Play Store irraa download godhattu erga isa download godhattanii booda akkaataa kamiin akka aappii kana fayyadamtanii ulfi keessan nammamii akka ta'e itti bartan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf gaa erga install godhattanii maal gootu aappii kana irratti kilik gootanii achirra galtu. Booda pregnancy calendar jedhee then choose calendar type jedha jalqaba. Choose calendar type jechuun calendar sana akka Itoophiyaa immoo akka Girigooriyaan lakkaawachuu barbaadan jedhudha. Isin akka barbaadanitti lakkaawachuu dandeessu. Fakkeenya Itoophiyaan calendar yoo ta'e Itoophiyaan calendar jettu Girigooriyaan calendarii ta'e Girigooriyaan calendar jettu jechuudha. Kanaaf fakkeenya Itoophiyaan calendarii irra godhee jechuudha. Akkasitti sin gaafata akkasitti deddeebituu dandeellachan irrattu barbaadan Itoophiyaan barbaadan Girigooriyaan lakkaawachuu. So gaa akkasitti nam fakkeenya Itoophiyaan calendarii select godhee zeen maaltu taana first date of last menstrual period barreeffamni jedhu kun jira. Kana jechuun guyyaa jalqaba marsaa laguu dhumaa itti argame jechuudha. Fakkeenya dubartiin takka marsaa laguu ishii guyyaa jalqabaa gaafa guyyaa fulbaana 5 bara 2015 argite ergasii gaafa fulbaana 5 argite gaafa fulbaana 10 irraa deeme ergasii argine deebite. So garaatti afeeraa jechuudha dubartiin kun. So gaaf 5 isa fayyadamnaa jechuudha. Guyyaa 5 guyyaa jalqaba marsaa laguu itti dhufe sun last normal menstrual period jedhama jechuudha. Ogeessonni fayyaallee gaafa mana yaalaa deemtan guyyaa kana baay'ee sin gaafatu dubartiin kamiyyuu guyyaa kana beekuu qabdi baay'ee guyyaa marsaa laguu ishii kan dhumaa jalqaba itti argite san beekuu qabdi jechuudha. Maaliifini wanti kun inumaayyuu wantoota ulfi hammam akka ta'an yookaan gestational age ittiin herreegan keessaa inni kun amanamaa fi kan ogeessonni illee itti fayyadamanidha jechuudha. Kanaaf isa godhuudhaaf maal goonaa first date of last menstrual period kana fakkeenyaan dubartii ammaa kun gaa fulbaana 5 argitee ergasii deebiteen argine guyyaa itti barreessinaan jalqabaa kana booksii 3 kun isinitti mul'ata. Booksiin jalqabaa guyyaadha ani itti aanu ji'a inni itti sadaffaan baraa jechuudha. So fulbaana 5 ji'a tokkoffaa bara 2015 karsukkeetta erga barreessinee irraa jechuudha. Akkasitti erga guyyaa kana keessa barreessinee booda maal goonaa calculate pregnancy jennaan. Calculate kan jedhu sanitti buunaan akkasitti nuuf fide jechuudha. First trimester jedha gubbaanumarraa first trimester jechuun ulfi kun ji'oota 3 gadi jechuudha. Ulfa ji'oota 3 kara gadi jechuudha. So akkanattiin calculate godhee nutti himee jira jechuudha. Jalqaba irratti gestational age index guyyaadhaan illee himee jira. Ulfi kun amma hammamii guyyaa 89 torbaniinoo turban 12 fi guyyaa 5 ji'aanoo ji'a 2 fi guyyaa 29. Kana malees dhumaa kun immoo maanni EDD yookaan immoo expected date of delivery. Expected date of delivery jechuun guyyaa dubartiin kun itti dahuu dandeessu guyyaa itti ni deessi jedhamee abdatamu jechuudha. Kanaaf dubartiin kun gaafa fulbaana 15 ji'a 10 bara 2015 keessa ni deessi jedhamee amanamaa jechuudha. Haa ta'uti garuu guyyaa kana irratti danda'an dubartoota naannoo parsantii 5 haga 10 hin caalidha. Kun san dursanii kun san dabarsanii illee dahuu danda'u jechuudha. So haa ta'uti garuu akka kanaan calculate godhachuun ni danda'ama. Malli kun mala baay'ee amanamaadha. Ultrasoundii caalayyuu
mala baay'ee amanamaa fi namni kamiyyuu itti fayyadamuu danda'udha jechuudha. Kanaaf dubartoonni smartphone qabdan haala kanaan appilikeeshinii kana fayyadamtanii bifa salphaa ta'een bilbiluma keessaniin ulfi keessan ji'a meeqaa torban meeqaa akka ta'e adda baafachuu dandeessu. Anis kanumaan isinitti himuu dhufee isinis viidiyoo keenya jaallattan laayik godhaa, isinitti tole immoo sheer gochuun hiriyoota keessan biraan gahaa. Wanti isiniin galle yoo jiraate koomentii jalatti nuu kaa'aa, yeroo ta'an nuti isin deebisnaa. Fayyaa ta'aa.